Sharafni maallaqaadhaa meeqarra akka jiru akkaataa biyya feetanoo jiraattan bilbiluma keessaniin beekuu dandeessan isin barsiisa. Birriin tokko biyya isin jirtanidha. Bir Itoophiyaadhaa meeqa akka sharafaa jiru yookiin ammoo meeqarra akka jiru jechuudha. Egaa daawwattoon kiyya waan kana akka baay'een argee itti fayyadamu viidiyoo kun like share gochuun nafaa turan hordofaa. Hayyee, daawwattoon kiyya, aappii tokko gadi buufachuu isin barbaachisa. Aappii kanaa gad buufachuudhaaf as Google Chrome keessa galtanii achi booda bakka searchii kanarratti yeroo tokkoof click gootu. Achi booda bakka searchii kanarratti Gola Oromiyaa jettanii barreessitanii, Gola Oromiyaa. Achi booda Gola Oromiyaa kan jiru irratti ni baasa, irratti yeroo tokkoof click gootu. Ammallee asirratti Gola Oromiyaa kan jiru irratti yeroo tokkoof click gootu. Ammallee haala kan sitti fidaa tolota icon searchii irratti yeroo tokkoof click gootu. Bakka searchii irratti qubee ma na yaa barreessitanii achi booda searchii fuuldura kan click gootu, searchii gootutu. Achi booda ammallee haala kanaa suuraa kan sitti fidaa, suuraa kan irratti yeroo tokkoof click gootu. Achi booda aappicha gadi buufachuudhaaf sirra oltaa gad deemtu, oltaa deemtu dhumaati. Achi booda dhumarratti qalama diimaadhaan kan barraa'e aappii as tuqaa buufadhaa gajuu jalatti download kan jettu turte, download tan tuqxaniiti aappii kana bilbila keessatti gadi buufatanii. Hayyee daawwattan kiyya, aappii gadi buufatanii yeroo galtan aappiin kun haala kanaa isin banama. As irratti biyya jirtanii guutu jechuudha. Alaabaa biyya jirtaniitiin filattanii. As gadi irratti immoo Itoophiyaa filattu jechuudha. Biyya hundi isinii baasa. Achi booda maallaqa hanga erguu barbaadan barreessan jechuudha. Fakkeenyaaf amma 1000 haa barreessuti. 1000 riyaala Suudiidha jechuudha. Kun akkuma asirratti argaa jirtan 34,000 fi wayii ta'a jechuudha. Haala kanaan karaa salphaa ta'een sharafni meeqa akka jiru bilbiluma keessan osoo nama tokko hin gaafanne beekuu dandeessanii, maallaqni isin erguu barbaadan illee, hangi isin erguu barbaade suni maallaqa Itoophiyaatti meeqa akka isin sharafamu beekuu dandeessanii jechuudha.